Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abboleewwan kiyya qaaliiwwan akkam jirtu fayyaa keessanii jirtu. Bakka jiraattan sa'aatii kana jechanii akkam isin fayyaa keessanii miti. Ani jira galata Rabbiif haa ta'u akkam fayyaa keessanii bakka jiraattan bakka sa'aatii kana jechanii abboleewwan kiyya qaaliiwwan gaggaariiwwan ambidoo kiyya kana agartan sagalee kiyya kana dhaggeeffattan. Rabbi isin uumeef jecha gargaarsa naa godha. Akkuma agartanitti milli kiyya socho'uu hin danda'u. Akkuma mul'atu kanatti afooxaadhaan hidhamee jechuudha. Kanaafuu obboleewwan ko sagalee kiyya kana dhaggeeffattan mubaarak masamaa biratti naaf ga'a. Rabbiif jedhaatu. Rabbi isin uumeef jedhaatu. Ani yeroon biyyaa bahu ulee kana qabadheen deema jedheen miti. Sa'aatii kana irratti ግን ulee agartanii kana qabadheen deemuun carraa kiyya ta'eeti. Siree irra taa'atiin bidoo waraabuu dadhabeen siqaa himiqqaan siree irra bu'eetiin bidoo isinii waraabuutti jira. Abboleewwan ko yeroo biyyaa baanu jijjiiramuudhaaf baane malee ወይም ሂንዱን ወይም እንደኮብሰና ወይም አደጋ መኪናቱ ነራጋ ወይም ቀንዳ ቆሰነቲን ቀለምና ጀነት ሚቲያን ቢያባን አቦሌዋን ኮ ረቢፍ ጀራ and irrestechani and worth stechani warri biyor ma kana keessa jiru biyor ma kana himbe mega fi tokko sirin gafadha gafi kiya kana deebi wana na kennita namni shinti beetii seenuu hin dandeenye nama ka'ee bishaan fudhatee dhuguu hin dandeenye kana nama akkasiisaniin maal jettanii deebiin kiyya kun maal inni mee naa deebisa. Deebiin kiyya inni baabichaa ta'e jira. Abboleewwan ko Rabbii keenya fuuldura taa'eetiin isin kadhadhuutti jira. Warra sagalee kiyya kana dhaggeeffattan mubaarak masammaa biratti naan ga'a. Bidoo kiyya kana akka mubaarak masammaa biratti akka ga'uun barbaada. Nama harka cite hin beektu miti. Namni tokko harki isaa hojjete namatu isa nyaachisa. Nyaachuu hin danda'u jechuudha. Abboleewwan ko akkuma na agartanii kanatti an nama dillee kireeffatanii jiraatan ijoollee Sudaanota maraa bishaan kiyya na biraan jiru. Rakkadheetiin hin zeegaan beekne rakkisuutti hin jira. Dhiira akka dubartii godheetiin sana ajajuutti jira. Abboleewwan ko Rabbi isin uumeef jedha. Rabbiin akka nagaan baasanitti nagaan sinaa deebisu. Anis fayyaas ta'ee uleetii tana qabadheetiin
gara biyya kiyyatti akka hin galu biyya kana keessatti akka hin duune akka maatii kiyya ijaan argu na godha obboleewwan ko rabbiif jedhaatu rabbi isin uumeetiif jedha obboleewwan ko ani rabbii caalee jira hin jiru